lafa tokko dhaqeen dubbisa. Seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irra isa jiru sagalee Waaqayyoo dubbisa. Seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irra isa jiru sagalee Waaqayyoo dubbisa. Akkas jedha. Sagaleen kun dhaga'amaa jira miti garuu? Dhaga'ama. Haa ta'u. Akkas jedha. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin, an gaachana keeti. Gatiin kee baay'ee guddaa hin ta'a. Itti deebi'ee dubbisa. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin, an gaachana keeti. Gatiin kees baay'ee guddaa hin ta'a. Gatiin kees baay'ee guddaa hin ta'a. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin, an gaachana keeti. Gatiin kees guddaa hin ta'a jedhee dubbata. Egaa waa'een seera uumamaa waa'ee uumamaatii fi namaaf waa'ee Waaqayyoo dudubbata. Jalqaba uumamaa wantootni lafa kanarratti mul'atan kun akkamittiin akka uumaman baay'isee nu hubachiisaa jechuudha. Itti dabalee namumallee nu uumaanillee seenaa keenyallee dubbata. Waaqayyoonillee dubbata, seenaa Waaqayyoollee dubbata. Waa'een seera uumamaa kun jechuudha. Egaa arrammoo fedha Waaqayyo yoo ta'e sagalee Waaqayyoo isa kanarratti hundaa'een ergaa keenya jedhee Hafuurri Qulqulluun kan keessa koo fide isinitti dubbachuu barbaada. Iddoo kanatti sagalee Waaqayyootu gara Abrahaam dhufa. Mul'ata keessa akkuma macaafni qulqulluun nutti dubbatu, kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin, an gaachana keeti. Gatiin kees guddaa hin ta'a. Jecha nama dubbachaa jiru kana akka waan salphaatti hin qabatina. Jecha gurguddaa of keessaa qaba. Jecha Waaqayyo itti fayyadamee Abrahaamitti dubbate. Kan namni namaaf abdiin galle, kan namni ittiin namatti hin dubbanne, kan namni ittiin nama hin haasofsiifne, Waaqayyo yeroo kana Abrahaamitti dubbata. Yaa Abrahaam hin sodaatin, an siif gaachana keeti. Gatiin kees guddaa hin ta'a. Iddoo kana waan lama fudhachuu qabna. An siif gaachana keeti. Gatiin kees immoo guddaa hin ta'a. Galanni kan Waaqayyo gooftaa keenyaa ta'u. Egaa isa kana dubbachuuf dudduubatti deebinee Abrahaam maalinni kan jedhu gaggabaabsinee waa'ee Abrahaam dubbanna. Egaa Abrahaam akkuma beekamu nama sagalee Waaqayyoo dhagahee fira isaa keessaa, lammii isaa keessaa, biyya isaa keessaa, waan dura beeku keessaa sagalee Waaqayyoo dhagahee gara Waaqayyoo itti argisiisutti nama godaanee dhookaaf nama sokkeedha. Maal dhagahee? Sagalee Waaqayyoo dhagahee. Waaqayyo maal jedhee? Yaa Abrahaam biyya kee keessaa, lammii kee keessaa, fira kee keessaa garan iddoo nan itti argisiisutti adeemi. Dhaqi. Ani immoo maalan godhaa? Sin eebbisa, sin guddisa, saba guddaan si godha, warra si eebbisan nan eebbisa, warra si salphisan nan salphisa jedheetu Waaqayyo kakuu gurguddaa kana Abrahaamitti dubbatee Abrahaam keessa jira. Sagaleen kun Abrahaam keessa jira. Sin eebbisa, saba guddaan si godha, sin jijjiira, warra si eebbisan nan eebbisa, warra salphisan nan salphisa, sababii keetiif qomoo biyya sanii nan eebbisa jedhee dubbataa ture Waaqayyo. Egaa kaa Abrahaam kana dhagahee maal godhee? Gara Waaqayyo itti argisiisu, gara Waaqayyo isaaf filate, gartanii obboloota koo, gara Waaqayyo isaaf barbaade, gara ofii filate osoo hin taane, gara ofii jaallate osoo hin taane, gara Waaqayyo isaaf filateetti maal godhe? Sagalee Waaqayyo dhagahee adeeme. Sagalee Waaqayyo dhaga'anii adeemuun jireenya qaba, ulfina qaba, eebba qaba. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Abrahaam sagalee Waaqayyo dhagahee biyya isaa keessaa, lammii isaa keessaa, waan jaallatu keessaa sagalee Waaqayyo dhagahee ba'e. Akka mata dureetti kanan isinitti dubbachuu barbaadu, hin sodaatin, Waaqayyo siif lola. Dhaga'ameen jira? Hin sodaatin, Waaqayyo siif lola. Haleluuyaa. Obboleessa koo, obboleettii koo,
Waaqayyo siif lola. Waanuma isa lolaa jiru. Waanuma isa sodaachisaa jiru. Hunduma isaatiiyyuu gara Waaqayyoo fidi. Egaa yeroon kun yerootti Waaqayyo nuuf lolu. Yerootti Waaqayyo nuuf dubbatu. Yerootti Waaqayyo isa nu lolu gidduu galuudha. Galanni kan Gooftaa keenyaatu. Lolli kan Waaqayyooti. Amma waa'ee Abrahaam dubbachuu barbaadaa jiru. Waa'ee keenyan dubbachuu barbaadaa jira. Waa'ee ofii keenyan dubbachuu barbaadaa jira. Egaa Abrahaam sagalee kana dhagaheetu isatu naaf caala jedheetu isatu na baasa jedheetu warra wajjin dhalate keessaa abbaa Sabraa haadha Sabraa eenyuun caalchifatee Waaqayyoon caalchifatee jecha Waaqayyoo caalchifatee otuma asaasni jiru otuma hin deemini kun sin baasu kuni karaa kee miti warri ittiin jedhan jiranii waan hunduma dhiise. Sinittan iyyaara natti fakkaate waan hunduma dhiise waan kana dura itti abdatee jiru hundumayyuu dhiise gara Waaqayyo isa abboometti biyya Waaqayyo isa abboometti Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Gara jireenya Waaqayyo isaaf barbaadetti gara jireenya Waaqayyo isaaf filateetti gara biyya ormaa jecha kan hin irraanfatina gara biyya ormaa biyya isaa keessa fira isaa keessaa gara alagaa biyya isaa keessaa gara biyya ormaa warra beeku keessaa gara warra hin beekne beeraati Yesuus Gooftaa. Nuun kiristaanonni eessa akka jirru beekuun murteessan. Eessan jira jennee ofirratti murteessuun ofirratti beekuun baay'ee isaa murteessa. Warra beekan keessa warra isa beekan keessa gara warra isa hin beekne gara biyya isaa keessaa gara biyya ormaa Yesuus Gooftaa. Kiristoos wajjin jiraadhu malee Yesuus wajjin jiraadhu malee biyya ormaa biyyuma ormaati. Waaqayyo wajjin jiraadhu malee ati biyya qabda. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u gara biyya ormaa dhaqe. Isa caalchifate Yesuus bara baraan Gooftaa isa caalchifate isa caalchifatuun jecha isaa dhagahuun jecha isaatiin jiraachuun ulfina qaba. Arraaf fakkaatu malee arraaf ta'u malee kabaja qaba obboloota koo. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u ni salphinatti waamamne ulfinatti waamamne. Nuun waan hin taanetti waamamne gara isa waan ta'utti waamamne. Nuun du'atti waamamne jireenyatti waamamne. Galanni kan Gooftaa keenyaa. Abrahaam gaa biyya ormaa ta'u malee iddoo isaaf hin mijanne haa ta'u malee sagalee Waaqayyo dhagahee manaa baheera. Waaqayyo na eebbisa eeyyee, Waaqayyo na guddisa eeyyee natti dubbateera. Waaqayyo na bal'isa eeyyee, Waaqayyo sababii kootiif qomoo biyya lafaarraa eebbisa eeyyee duwwaadhuma irratti amane. Minim yellem omtuun jiru wanti qabatamu hin jiru garuu amantii qaba Abrahaam. Dhuguma Waaqayyo waan jedhe hin raawwata. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Waa'ee koo Waaqayyo waan jedhe hin raawwata. Waa'ee koo Waaqayyo waan jedhe fiixan baasa. Waa'ee koo Waaqayyo waan jedhe yeroo eegamalee guyyaa eegamalee hinuma raawwata kan jedhu Abrahaam sammuu isaa keessatti seef godheetu gara Waaqayyo jaallatuutti jireenya Waaqayyo jaallatuutti adeemsa Waaqayyo jaallatuutti ofii isaa dabale. Waaqayyo nu gargaara. Waa'ee koo Waaqayyo waan jedhe numa raawwata. Jiraataadha Yesuus. Gara Waaqayyo jaallatuutti gara Waaqayyo isaaf filateetti fira qaba maatii qaba obboloota qaba waan hunda qaba garuu iddoon inni itti adeemaa jiru orma keessa biyya ormaa keessa alagaa keessa warra isaaf hin naane keessa abshir Waaqayyotu wajjin jira Waaqayyotu geggeessa. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u. Gaggabaabsee dubbadha. Sagaleen Waaqayyo gaafa dubbatu Fiiliphisiyuus boqonnaa 3:20 irratti nuun lammii biyya Waaqarraati. Garuu amma iddoo kana jira miti ree? Nuun garuu lammii biyya Waaqarraati. Iddoon kun kan keenya miti. Jaalladhaas jibbaa iddoon nuti amma jiraataa jirru kun keenya miti. Nuun warri dhiiga Waaqayyootiin bitamne biyya qaba. Yesuus bara baraan Gooftaan. Nuun darabummaadhaaf yeroodhaaf biyya ormaa jirra malee abdiin keenya gaararra. Waa tokko sin gorsu yaada keessan abdii keessan lafa kanatti hin hidhatina. Otuma nuti jaallannee dirqamnee lafa kanatti hinayyuu hin hafnu yeroon keenya geenyan deemuun keenya dirqama. Kanaafiyyuu waan qabdan qabeenyaa keessan biyya lafa fira keessan isa sinitti mul'atu sinitti babbareedu kanarratti yaada keessan hin hidhina. Yeroon keenyan jaallannee osoo hin taane dirqama gara biyya keenyaa adeemna. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u.
Kanaaf Abrahaam yeroodhaaf gara Waaqayyo isaaf fedhetti, gara Waaqayyo isaaf barbaadetti gara biyya ormaa adeeme. Hin adeeme Waaqayyo nagee. Galanni kan Gooftaa kutataa namaa, kutataa amanaa. Hin adeeme Waaqayyo nagee. Wanti qabatamu tokko hin jiru. Wanti itti qabatamee adeemu tokko hin jiru. Namni wal beekan tokko hin jiru. Garuu isa Waaqarraati wal beeka. Waaqayyo akka isa hin qaanessine beeka. Waaqayyo akka isa wajjin jiru beeka. Waaqayyo akka galmaan isa ga'u beeka. Yoo inni kufayyu Waaqayyo akka isa kaasu beeka. Yoo inni dadhabeyyu Waaqayyo akka isa jabeessu beeka. Ameen. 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 Yesuus bara baraan Gooftaa. Yoo inni gaddayyu Waaqayyo akka isa gammachiisu beeka. Yoo inni dadhabe, yoo inni mudhukeeyyu Waaqayyo akka ol isa kaasu beeka. Waaqayyo akka isa jajjabeessu beeka. Amanee Waaqayyoon amanee gara biyya ormaatti, gara biyya ormaatti godaane. Waan mallee keessa, waaqolii tolfamaa keessa gara biyya ormaatti adeeme. Yeroodhaaf kobummaatu jira. Yeroodhaaf raafamatu jira. Yeroodhaaf sodaatu jira. Eessa jiranni lammisaa keessaa kobaa jira. Biyya ormaa keessa jarabaa jira. Iddoo isaaf hin mijanne jira. Iddoo kanatti sagaleen Waaqayyo akkas jedhe. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo mul'ata keessaa gara Abrahaam dhufee, yaa Abrahaam hin sodaatin. Hin sodaatin. Ansiif gaachana keeti. Ansiif gaachana keeti. Gaafa kana jennu Abrahaam ciniinsuu keessa jira. Sodaa guddaa keessa jira. Reefaataa. Raafama guddaa keessa jira. Wanti inni dhagahee ba'ee fi jireenyi inni itti jiraataa jiru wal madaaluu dide. Boloota koo. Wal madaaluu dide. Kan inni dhagahee ba'e eebba. Kan inni dhagahee ba'e guddina. Kan inni dhagahee ba'e kabaja. Kan inni dhagahee ba'e ulfina. Garuu jireenyi inni jiraataa jiru jireenya jaaddoo ta'e. Jireenya ciniinsuu ta'e. Yinoodhaan. Kiristaanota keessa jireenya akkanaa jira. Yaaddoo ta'e, ciniinsuu ta'e, galgalaaf ganama aaduu ta'e. Namni Waaqayyoon dhagahee manaa ba'e, namni kakuu dhagahee manaa ba'e, yaaddoo keessa gale, raafama keessa gale, biyya ormaa jira siniin jedheera, kobaa jira siniin jedheera. Kun hundumtuyyuu itti dhufeetu Abrahaamin burjaajessani. Kakuu isaa dagachiisu, kakuu isaa shakkisiisu yaalan. Abrahaamin sodaate, Abrahaamin raafame. Sagaleen tokko gara mana keessanii haa dhufu. Waan irratti sodaatte irratti, waan irratti raafamaa jirte irratti hin sodaatin kan isin jedhu sagaleen tokko isin ifa dhufu. Yesuus Gooftaa. Abrahaam yaaddoo keessa gale. Yaaddoo keessa gale. Maaliif jennaan waa dhagahee manaa ba'e amma ammaatti jireenya isaa irratti hin taane. Addaa miti. Waa dhagahee manaa ba'e sagaleen inni dhagahee manaa ba'e sagalee addaati. Garaneen si argisiisu adeemi. Achittan si eebbisa, achittan saba guddaa si godha, achittan nama kabajamaa si godha. Jedhee Waaqayyo itti dubbateera. Ba'eera sagalee Waaqayyo dhaga'e. Sagalee Waaqayyo dhaga'e haa ba'uyyuu malee jireenyi inni jiraataa jiru isa dhaga'e san miti. Jireenya qoromsa qabu. Jireenya chaalenjii qabu. Jireenya bu'aa ba'ii qabu. Sagaleen Waaqayyo gaafa dubbatu biyya lafaa rakkinni hin jiru hin jenne. Qoromsi hin jiru hin jenne. Ergaan isinii dabarsaa jira. Maafan kana ta'e, maafan qorama, maafan dhiibama, maafan lolama, maafan akkas ta'a warra jettaniifi ila sagaleen Waaqayyo amma lafarra jirtanitti rakkinni hin jiru hin jenne. Qoromsi hin jiru hin jenne. Wanti isin gaddisiisu, wanti isin yaaddeessu hin jiru hin jenne jira. Garuu jedhe ani immoo biyya lafaa mo'adheera. Galanni kan Gooftaa keenya. Garuu ani biyya lafaa mo'adheera. Haa jiraatu iyyuu malee inni mo'ate sun immoo nu mo'isuudhaaf Waaqa amanamaadha. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u. Nuun kan nuti waamamne yeroo baay'ee namootatti gaaffii ta'a. An gara boqonnaatti dhufe, an gara jireenyaatti dhufe, garuu gara jireenyaatti waamame, garuu jireenya nama jiru kuni jireenya qoromsa qabudha. Maaliif akkas ta'e manni koo nagaan qabu, sammuun koo nagaan qabu, jireenyi koo nagaan qabu jedhanii amantoota Waaqarratti gunguman baay'ee argina. Abrahaam hin caaltanii. Abrahaam baay'ee Waaqarratti gungume, baay'ee Waaqarratti, baay'ee shakke, baay'ee raafame, baay'ee lolame, yaaddoodhaan guutame. Gaafa gadi ba'u hin aada, gaafa ol galu hin aada, yaaddoo guddaa qaba. Kiristaanota baay'ee qabna. Kiristaanota ba'aa qaban, kiristaanota yaaddoo qaban baay'ee isaanii qabna. Ergaan isinii dabarsuu barbaadu biyya lafaarra rakkinni hin jiru hin jenne. Biyya lafaarra qoromsi hin jiru hin jenne Kiristoos jira.
ዓለም እስካላችሁ መከራ ይበዛባችኋል jedha sagaleen Waaqa. Amma lafirra jirtanitti rakkinni isinitti baay'ata. Garuu hin sodaatina. Ani immoo rakkinicha mo'adheera. Ani biyya lafaa mo'adheera. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u. Inni amma ofirratti ilaaltan, inni amma isinii lolaa jiru waan mo'amaan, waan Kiristoos mo'atee, al takka waan waa Kiristoos awwaaleedha. Al takka waan Kiristoos fannoo irratti rarraaseedha. Waan mo'amaa ilaaltanii yaadda'ina. Nuun galma qabna. Beelaati Yesuus Gooftaa. Nuun galma qabna. Nuun warra gati jabeeyyiidha. Abrahaam sagaleen Waaqayyoo Abrahaamin akkas jedhe, hangaachana keeti. Gatiin kee guddaadha. Mee gatiin koo guddaadha jedha. Yesuus Gooftaa. Nuun warra gati jabeeyyiidha. Warra gati jabeeyyii, warra widdii, warra gatiin itti ba'e, warra ulfina qabu. Maaltu si doorsisaa jira? Maaltu bitaan mirga kee naanna'ee abdii si kutachiisaa jira? Maaltu ati salphatteetta? Ati nama madaallii hin kaafnedha. Maaltu sin jechaa jira? Sagaleen Waaqayyoo garuu akka jedha, ansiif gaachana keeti. Pilaas gatiin kee ana biratti guddaadha. Yeetaa kaabaaraa daajaba. Gatiin kee ana biratti guddaadha. Eenyu biratti? Nama biratti salphadhu iyyuu malee waan hundumaa danda'u biratti gatiin kee guddaadha. Ameen, ameen. Nama biratti gadi bu'u iyyuu malee, nama biratti namaa gadi iyyuu ta'e malee, nama biratti baalaansii keessa gadi bu'u iyyuu ta'e malee, Waaqayyo biratti, Waaqa isa si beeku san biratti gatiin kee guddaadha. Ulfinni kan Waaqayyo haa ta'u. Abrahaam raafama keessa jira. Sammuun isaa lolamaa jira. Jireenya isaa lolamaa jira. Abrahaam nama achi siqeedha. Nama baay'ee achi siqeedha. Nama naannoo waggaa 75ti. Garuu yaaddoo qaba. Sodaa qaba. Raafama qaba. Otuma inni kanaan jiru, otuma inni kanaan machaa'ee jiru, otuma inni kanaan yaadda'aa jiru. Abrahaam abbaa amantiiti. Abrahaam nama Waaqayyotti amanudha sirriitti. Abrahaam nama Waaqayyoon dhagahuudha. Nama guddummaa Waaqayyoo beekuudha. Yeroo tokko tokko amantoonni sammuun isaanii xiqqaa, amantoonni yaaduu hin dandeenye gaafa wanti isaanii yaadan, wanti jireenyi isaanii irratti yaadan gaafa milkaa'uu fi didee, gaafa wanti Waaqayyo jedheen jalaa tutture Waaqa dadhaba fakkeessu. Dadhaba soba waanuma hin dandeenye, waan sammuuma isaanii xiqqoo kanaan madaalu Waaqayyoon miti. Gaafa rakkattus Waaqayyo Waaqa. Yooma nuti duunellee Waaqayyo Waaqa. Kanumala. Yoo nuti salphannellee, yoo nuti eessa dhannellee Kiristoos waaqummaa isaa hin jijjiirre. Ba'aa yaada kana keessa amantoonni akkana yoo jiraattaniitu ta'e, gaafa wanti isin yaaddan fiixan isinii boodee Waaqa dadhabaa warri fakkeessitan, waanumaa hin dandeenye warri fakkeessitanii ba'aa yaada kana keessa yoo nuti yoo maaliyyuu taane Waaqayyo Waaquma. Waaqummaa isaa hin jijjiirramu. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u. Maaltu nu baasa? Keessa dhaabannee Waaqayyo eeggachuu nu baasa. Dhaabbannee cimnee Waaqayyo eeggachuu nu baasa. Abrahaam raafamuyyuu malee, Abrahaam sodaatuyyuu malee Waaqayyotti amana. Jireenya isaarratti Waaqayyotti amana. Kakuusaaf Waaqayyotti amana. Adeemsaaf Waaqayyotti amana. Boruusaaf Waaqayyotti amana. Issu sawa edellee. Inni mataan isaa Waaqayyoodha. Inni ofii isaa Waaqayyoodha. Waan hundumaa sagalee isaatiin kan taasise Waaqayyoodha inni. Abrahaam Waaqayyotti amana. Amanuyyuu malee, amanaa ta'uyyuu malee, nama isatti of kennee jiru haa ta'uyyuu malee, yeroodhaaf lolaan daangeffame. Hin yaadda'e Abrahaam. Sammuun isaa gaaffiidhaan guutame. Otuma waaqeffatu, otuma aarsaa isaaf dhiyeessu, otuma Waaqayyoof sagadu, Abrahaam xiyyaaqee halluu. Abrahaam gaaffii. Gaaffiin qabadee inni ifne waaqessuusaaf, gaaffiin qabadee inni ifne amanuusaaf, gaaffiin qabadee inni ifne Kiristoosin hordofuusaaf, gaaffiin qabadee inni ifne Waaqayyoon walitti dhufeenya isaa kominikeeshiniin walitti dhufeenya Waaqayyo wajjin qabu hin ifne gaaffiin qabadee. Amantoonni bara kanaa akkamii? Gaafa wanti tokko karaarraa nu gore, nus karaarraa gorra Waaqayyo jalaa dhokanna. Galanni kan Gooftaa keenyaa ta'u. Hin ifne Abrahaam cichee Waaqayyoon eege. Cichee Waaqayyoon eege. Wallaansoo qabe rakkina irra jiru. Raafama irra jiruun wallaansoo qabe. Abrahaam immoo waa lama keessa galee jira. Biyya isaa keessaa kan inni bahe, lammii isaa keessaa kan inni bahe sagalee dhagayeeti. Sagalee sin guddisa jedhu, sin baay'isa jedhu, naman si godha jedhu,
Sagalee dhaga'ee manaa ba'e. Firri isaa maal dhaga'aniiru? Abrahaam sagalee dhaga'ee Waaqatu biyya ormaattan sin guddisa, biyya kanatti sin eebbisu, adda naa ba'i jedheenitu Waaqayyo Abrahaam biyya isaa keessaa ba'e kan jedhan firri isaa gurra keessaa qabu. Abrahaam biyya ormaatti guddateera, Abrahaam biyya ormaatti jijjiirameera kan jedhan sabni iddoo kanaa warri inni dura beeku, biyyi inni dura beeku akkasittiin Abrahaam beeku. Abrahaam ግን ጥያቄ ውስጥ ነው ያለ እስካሁን ጥያቄ አልተመለሰም። Sodaan Abrahaam guddaan fira isaati, maatii isaati. Maal naan jedhu? Wantoota Abrahaam sodaate, Abrahaam maaliif akka sodaate? Xiqqoo isinitti dubbadha. Abrahaam maaliif akka sodaate xiqqoo isinitti dubbadha. Wantoota Abrahaam sodaate gurguddaa. Sodaatiin jedheen kaa Waaqayyo. Sagaleen Waaqayyo akkasumaan hin dhufu. Sagaleen Waaqayyo haala irratti hundaa'ee dhufa. Sagaleen Waaqayyo akkasumaan Waaqarraa hin argamu. Iddoo kanatti kan nuti ilaallu mul'ata keessa gara Abrahaam dhufee hin sodaatin. Hin sodaatin. Abrahaam fira isaa sodaata. Fira isaa sodaate. Kan inni dhaga'ee ba'e firri isaa kan dhagaan. Waa'ee Abrahaam kan dhagaan information waa'ee Abrahaam kan biraati. Abrahaam immoo iddoo kanatti kan inni keessa jiru kan biraati. Asfarra. Yesus gooftaan. Yaa Waaqayyo, sanamma dubbataa jiru kana, dubbii sagalee keessa nama dubbataa jiru kana, keessa obboleetti koo gashi. Gaaffii ta'ee bara baay'ee obboloota koo kan jeeqe, obboloota kootiin kan lolaa ture, kan waraanaa ture. Amma sagalee kana keessaan sagalee keetiin keessaa waraanamu. Yoo takkaa biyya lafaarraa adda baaneerra. Kiristoosin caalchifannee adda baaneerra. Inni jireenya, inni dhugaadha, inni nuuf waan hundumaati. Jennee al takka adda baaneerra. Ameerikaan isinitti dubbadha obboloota koo dhaggeeffadhaa. Haalli isin amma keessa jirtan maalidha? Maal keessa jirtu? Isinii mijatee jireenya mijataa keessa jirtu. Ergi Kiristoositti dhuftanii gara Kiristoositti dhuftanii qorumsi isinirraa hafee, rakkinni isinirraa hafee, biyyi lafaa maal isiniin jechaa jira? Isinoo jireenyi keessan maal isinitti dubbataa jira? Biyyi lafaa waa'ee keessan maal isinitti qabaa jira? Galanni kan gooftaa dhaabadhaa. Cimaa dhaabadhaa. Namoonni tokko tokko gara Kiristoos kana gaafa dhufan waanuma dhukkuba isaanii isa foonii kanatti fayyan itti fakkaata. Eeyya fayyuun isin danda'ama. Dhukkuma isaaniitiin taa'uun isin danda'ama. Isa Waaqa beeka. Inni harka Waaqayyoo jira. Gara Kiristoositti kan nuti dhufnee fi jireenya bara baraa argachuuf. Accira maalinyaa. Jireenya bara baraa argachuuf gara Kiristoositti dhufne. Warri gara Kiristoositti dhufne ammayyuu du'a keessa jiru. Ammayyuu salphina keessa jiru. Ammayyuu lola keessa jiru. Nuun garuu warri gara Kiristoositti dhufne jireenya arganneerra. Jireenya isa caalu arganneerra. Isin warri Kiristoosin qabdanii jireenya isa caalu qabdu. Ulfina isa caalu qabdu. Eebba isa caalu qabdu. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Ishii xixiqqoo biyya lafaa kanatti yaaddi keessanii dhabin isin jechuu barbaada. Namoota baay'een jecha namaatiin madaalamu. Abaluu akkasumaan jedhe. Erga gara isaatti dhufte yoomsii darbe qorumsa keerraa yoomii kamte yoo erga gara Kiristoositti dhufte jijjiiramnati fidde maalinni warra jedhanii alaa itti asaasan dhaga'u Waaqayyo isaaf digalaaf jiru dhaga'uu dhiisanii buloota kokoottaa isa dhageenya isaan jiraanna inni jireenya keenya inni ulfina keenya galanni kan gooftaa keenyaa ta'u nutti ulfinatu mul'ata nutti ayyaanichatu mul'ata nutti galma keenya isa buriitu mul'ata kanaan hin daangeffamina. Yaada biyya lafaatiin yaada dadhabaadhaan hin daangeffamina. Nuun jireenya arganneerra. Nuyi taltakkaa mamamneerra. Inni nu waame immoo abdii isaatiif amanamaadha. Abrahaam sodaa guddaa keessa gale. Naannoon isaa warri Abrahaam beekanii Abrahaam nama akkasiitiin beeku. Abrahaam nama kakuu qabuutiin beeku. Informationiin Abrahaam naannoo wal ga'eera waan ta'eef garuu Abrahaam jireenya inni keessa jiru jireenya yaaddooti. Jireenya lolaati. Jireenya raafamaati. Kun adeemsa kiristaanummaa bara keenyaa isinitti dubbataa jira. Abrahaam namni kun eessaa dhufe? Namni kun Abrahaam jedhama. Biyya kana kanaatii iddoo kana dhufe. Sababii maaliitiif? Sababii jecha Waaqayyo dhaga'eef. Sababii sagalee Waaqayyo dhaga'eef. Maal jedheen sin eebbisa, sin guddisa, nama si godha, sin eebbisa, sababii keetifan biyya kana kee eebbisa jedheetu Waaqayyo kakatee fennaan biyya kana dhufe. Garummoo gaafa dudduuba isaa deebi'anii ilaalan Abrahaam xiyyaaqee አለው. ጉድለት አለው። ያዶ ቀባ ዋን ትረተ ባዬ ቀባ Abrahaam
Yaasaazini xiyyaaqee gaaffii keessa keenyatti dhumu kun bitaan mirgaan gaafa lolamu, bitaan mirgaan gaafa waraanamnu, bitaan mirgaan gaafa amantiin keenya lolamu, bitaan mirgaan amantiin keenya biyya lafaatiin gaafa madaalamu kun kiristaanotatti baay'ee gaaffii uumu. Waan tokko isinitti dubbadha. Inni lafarraa toles toluu baates callisaa nuun jireenya dhumaaf darba hin qabnetti adeemaa jira. Ameen. Amala isheeti. Biyyi lafaa baalaansi nama gochuun amala isheeti. Biyyi lafaa ol baaftee gad nama buusuun amala isheeti. Biyyi lafaa gurraachistee addeessituun amala isheeti. Biyyi lafaa ol kaastee gad buusuun amala isheeti. Ba'aa kana keessaa nuun isa hin jijjiiramne, mootii hin jijjiiramne, mootii jecha isaa hin jijjiirretti al takka amanneerra. Inni nu baasa. Ameen. Atolus abadus, haminyaa'us hadhaa'us jiraadhaa. Isatti qabamtan kanaan jiraadhaa. Inni fiixas hin baasa. Maqaan Yesuus kan ulfaate haa ta'u. Abrahaam lola kana keessa osoo jiru, yaaddoo kana keessa osoo jiru, raafama kana keessa osoo jiru, sagalee tokko dhagaa waaqarra. Sagalee tokko dhagaa waaqarra. Ciniinsuu keessa jira. Yaaddoo hamaa keessa jira. Isteeppii dhumaa keessa jira. Abrahaam namni amantiitti jabaatan kun, Abrahaam namni waaqayyoon walitti dhufeenya guddaa qabu kun ciniinsuu guddaa keessa jira. Otuma inni akkasitti jiru sagaleen tokko, sagaleen furmaata namaa kennu tokko, sagaleen hidhaa namarraa hiiku tokko, sagaleen gadda gammachuutti jijjiiru tokko waaqarraa akkas jechaa dhufe. Haaleluuyaa. Waan ati sodaatte irratti ani siif gaachana keeti. Gaachana jechuun isattiin yeroo durii akka ittiin ofirraa waan diinni namatti darbatu, xiyya diinni namatti darbatu ittiin qolatanii, kan jala dhokataniidha, kan nama oolchuudha. Ameen. Yesuus gooftaan. Ansiif gaachana keeti. Kan jalatti baqatan. Ansiif gaachana keeti. Ani sin oolcha. Sin gargaara. Ansiif gaachana keeti. Xiyya diinaa anatu sirraa deebisa. Isa diinni si lolu kana anatu sirraa deebisa. Ansiif gaachana keeti yaa Abrahaam. Ergaa guddaa. Gaafan sagalee kana dubbifadhu keessa kootu boqota. Lakkaa waaqayyo gaachana kooti. Maalummaa gaachanaatii fi sagalee waaqayyoo kana wal bira qabee gaafa ilaalu baay'ee na ajaa'iba. Ansiif gaachana keeti. Ansiif gaachana keeti. Sabichaa seetanii gatiin keessa na biratti guddaadha. Gatiin kee ana biratti guddaadha qofa seetanii gatiin kee baay'ee guddaadha ana biratti. Baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha. Gatiin kee baay'ee ana biratti guddaadha. Maaliif sagaleen kun Abrahaamin gatiin kee ana biratti guddaadha jedhee dhufe jedhee gaafan itti yaadu biyya jiru keessatti iddoo jirutti gatii isaa gadi buusuu hin didani. Gatii isaa gadi buusuu hin didani. Maalummaa Abrahaam nama kabajamaa kana, nama ulfina qabu kana, nama Kiristoos irra jiru kana, nama kakuu qabu kana, nama Kiristoos irraa dhagahee biyyaa bahe kana, nama Kiristoos irraa dhagahee Kiristoos wajjin jiraatu kana biyyi lafaa naannoon ollaan qubatti qabuu hin didani. Gatii isaa gadi buusuu hin didani. Salphisuu hin didani gatii Abrahaam. Waaqayyo garuu ana biratti gatiin kee baay'ee guddaadha. Ameen. Nama biratti gadi jette malee ana biratti ati kabajamaadha. Nama biratti salphatte malee ati ana biratti nama ulfina qabu ati fira hin sodaatin. Ansiif humna keeti. Ansiif abdii keeti. Ansiif jireenya keeti. Gatiin kee ana biratti guddaadha. Ati ammayyuu gadi hin buune ija kootti. Tajaajiltoonni baay'een, amantoonni baay'een yaada namni isaanii kennuu hin deemu. Yaada Kiristoos isaanii kennu osoo hin taane, ilaalcha Kiristoos qabu osoo hin taane, ilaalcha namni qabu na deemu. Ta'uu hin qabu. Kan namaa dhimma isaati. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Waaqayyo ammam jireenya koo ilaalaa jira. Waaqayyotti ammam mul'ataa jira kan jedhu jireenya ofii Kiristoositti agarsiifachuudha malee kan namaa dhimma isaati. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Ana biratti gatiin kee guddaadha. Isa hunduma danda'u biratti, isa hunduma gochuu danda'u biratti gatiin isaa guddaadha lakkaa. Abrahaam yaada si sodaata malee Abrahaam salphadheera biyya ormaa keessatti gadi bu'eera gatiin koo gadi bu'eera jedheetu
Yaaddaa maleessa lakkaa ija Waaqayyo biratti Abrahaam nama ulfina qabuudha. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Inni imimmaan namarra haqu. Inni seenaa namaa jijjiiru. Lola Abrahaam keessa jiru keessaa gara Abrahaam dhufe. Ansiif gaachana keeti. Ansiif humna keeti. Ansiif jabina keeti. Yaa Abrahaam hin sodaatin. Hin sodaatin. Galanni kan gooftaa sin oolcha sin gargaara hin sodaatin. Lakka Abrahaam yaaddoo keessa jira. Gadi siqxanii gaafa dubbifattan komii Waaqayyo irratti dhiyeesse. Abrahaam. Wih, komii Waaqayyo irratti dhiyeesse. Annama akkana akkanaati. Annama dadhabaadha. Jireenyi koo akkana, manni koo akkana. Inni namatti naaf kakatte, abdiin naaf kakatame, ammayyuu meerree. Isa kana isan yaada osoo hin taane, isan hin yaadi nuti jireenya koo mo'aa jira. Ayizoo. Fakkaachuu danda'a. Fakkaachuu danda'a. Innati eegde hafee jireenya ati ofirratti eegde hafee wanti ati ofirratti hin eegne amma jireenyi keenya kee irratti mul'achuu danda'a. Amma jireenya keetiin wallaansoo qabuu danda'a. Iddoo siif hin eegamne, iddoo akeekkattee baate, iddoo dhageessee baate dhiistee, iddoo hin dhageenye jiraachuu malta amma jiraachuu dandeessa. Amma dhaabadhu iddoon masaan Waaqayyo dubbii isaatiif amanamaadha. Ilaama yeroo tokko tokko waa'ee Alaazaar gaafa laalu waa'ee Alaazaar gaafa yaadu miti natti fakkaataan kakuu Alaazaariif fakkatametu jiraata. Waan Waaqayyo isaaf fakkatetu jira. Ilaamee waan tokko isinitti dubbadha. Kakuu qabda taanaan yooma duuteyyuu Waaqayyo boolla keessaa si baasee kakuu keessan si raawwata. Ameen. Yooma ati duutellee Waaqayyo boolla keessaa si kaasee kakuu keessan si raawwata malee kakuun Waaqayyo isin jedhe inni Waaqayyo isin jedhe haalaan daanga'ee nafu. Baraan daanga'ee nafu. Haalotaan daanga'ee nafu. Wanta sodaatu wanta amma si sodaachisan kanaan daanga'ee nafu. Kakuun Waaqayyo siif raawwate. Yeroo nuti ofii eegnu osoo hin taane yeroo ofii isaaf jedhetti Waaqayyo waa'ee keenya hojjeta. Abrahaam baay'ee eegeera. Waan baay'ee irratti Waaqayyo eegeera. Waan baay'ee irratti Waaqayyo barbaadeera. Garuu ta'uu didi. Abrahaam ciniinsuu keessa galee, lola keessa galee, yaaddoo keessa galee, kanuma keessa ayizoo bartaa lijee, nee kaante gaarneኝ ዋጋ እጅግ ብዙ ይሆናል አትፍራ የሚል ድምፅ መጣለት። በለኒ ከን ጎፍታ ኬኛ ተው አመንቶኒ ዳበዳ ኢራፈሚና Waaqayyo amma dubbate gaa Waaqayyo dhugaadha. Ameen jennaa Waaqayyo dhugaadha. Waan dubbateef Waaqayyo dhugaadha. Dubbii isaatiif Waaqayyo dhugaadha. Sagalee isaatiif Waaqayyo amanamaadha. Sagaleen Waaqayyo wantootni Abrahaam sodaate inni kan biraan immoo jecha namootaati. Akkuma nama isinitti dubbataa ture jecha namootaa dadhabe Abrahaam. Jecha namootaa sodaate, jecha namootaa isa sodaachise. Abrahaam dhala hin qabu. Wanta abdatu hin qabu. Inni kunis Abrahaamin sodaachisaa tureera. Abrahaamin kan sodaachise kan biraan biyya ormaati. Biyya ormaa keessa jira. Iddoo isaa mijatu osoo hin taane iddoo isaaf hin mijanne jira. Iddootti mirgi isaa eegamu osoo hin taane iddootti mirgi isaa hin eegamne jira. Iddootti namni isaaf na'u jira osoo hin taane iddootti namni isaaf hin naane jira. Alagaa keessa jira. Kophaa isaa jira. Sodaa guddaatu itti nammee. Nama wajjin haasa'uu hin qabu. Nama kana jedhee ciiti isaatti himatu hin qabu. Yoo ciiti isaa itti himate yebaasee itti hasaasu, yebaasee itti qubatti qabu, yebaasee yaaddessu. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Abrahaam kana sodaate. Abrahaam kanatti sodaachise. Waaqayyo hin dhagaye. Boo'icha isaa dhagaye. Rakkina isaa arge. Qorumsa isaa arge. Yeroo eegee dhufe. Ameen. Yeroo eegee dhufe Waaqayyo. Haleluuyaa. Abrahaam waan tokko lamaan sodaachuu danda'a. Kiristoos garuu eebba akka ashawaa lagaatti, eebba akka urjii waaqatti Abrahaamiif toora qabsiise. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u.
Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e yeroon isa hin daangessu. Guyyaan Waaqayyo gaafa isa ga'e dukkanni isa hin daangessu. Guyyaan Waaqayyo gaafa ga'e jechi saayinsii hin daangessu. Waaqayyo saayinsiidhaan hin hoogganamu. Inni saayinsistoota hooggana malee. Waaqayyo jecha namaatiin hin hoogganamu. Inni jecha namootaa hooggana malee. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u guyyaa isaa eegee dhufe. Saayintii isaa irratti hundaa'ee, seera isaa irratti hundaa'ee dhufe, seera namaa irratti hundaa'uu dhiise, seera isaa irratti hundaa'ee dhufe. Abrahaam cala hin qabu. Abrahaam kophaa jira. Abrahaam yaaddoo keessa jira. Abrahaam raafama keessa jira. Yeroo isaatti hundaa'ee dhufe. Abrahaam akka jedhutti, namoonni akka jedhanitti yeroon isaa darbeera. Yeroon itti Abrahaam dhala godhatu darbeera. Yeroon itti seenaan Abrahaam jijjiiramu darbeera. Jirtuu laata namoonni akkana jettan yeroon koo darbeera. Kana booda waa'een koo cufameera. Warra jettan jirtuu laata asumaan ergaan isinii qaba. Akka Abrahaam jedhutti, akka Saaraan jettutti, akka haati manaa Abrahaam jettutti yeroon Waaqayyo Abrahaamin mil'atu yeroon itti Waaqayyo Abrahaamiif dhala kennu darbeera akka namaatti. Akka namootatti darbeera. Yeroon isaanii darbeera. Akka Waaqayyotti garuu ganaa. Ameen, ameen, ameen. Akka Waaqayyotti garuu ganaadha. Waa'een kee ammayyuu ganaadha. Dhumateera kan jettu. Kan koo kana booda hin banamu kan jettu dhugaan sitti dubbadha. Sagalee Waaqa irratti hundaa'e ganaadha Waaqayyo biratti. Akka namaatti kan dhumate, akka Waaqatti kan akka namaatti kan cufame, akka namaatti kan itti daangeffame, akka Waaqatti garuu ganaadha. Karoora Waaqaa keessa jirta. Yaada Waaqaa keessa jirta. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Akka namaatti yeroon Abrahaam haa darbuyyuu malee, akka namaatti yeroon isaanii itti dhumatuyyuu malee, Waaqayyo yeroo isaa eege eebba baate, gaaffii isaatiif deebii baate, galanni kan boo'icha isaatiif gammachuu baate, balbala Abrahaam qosoqosuu jalqabe. Yaadinaan Yesuus kakuu isaa baate, kakuu bara ijoollummaa baate, kakuu isa biyyatti dhaga'e baatetu balbala Abrahaam qosoqosuu jalqabe. Lijee ho'i matichaallo, qaal kidaaneen ijee matichaallo. Amma boossi kufalchisuudhaaf dhufeera. Yesuus gooftaan. Eenyuu amma bakka ammoo naan baay'isa yaada kee. Ifaan eeggadhaanisee hafee gadda guddisee. Ronko ambayate natira tiraupsi irunka bufanada male aduzike enyuma kwa kamu nafbayi sayanake akka waqatti ganaadha. Waa'een kee akka Waaqatti ganaadha. Namaaf dandahamuu dide malee, namaaf mijachuu dide malee, sitti cufame malee, sitti danqaa ta'e malee, siif banamuu dide malee, siif dandahamuu dide malee, akka Waaqatti ammayyuu bariitu jira. Akka Waaqatti ammayyuu ulfinatu jira. Akka Waaqatti ammayyuu eebbatu jira. Akka Waaqatti ammayyuu kabajatu jira waa'een kee. Ani salphadheera. Ani kana booda waliin ka'uu namni jettu. Ani kana booda waa'een koo cufameera. Ani kanaan daangeffameera. Namni jettu boquun koo waliin jedhu namni jettu. Har'a sagalicha kanarratti hundaa'e sitti dubbadha. Akka Waaqatti waa'een kee ammayyuu ganaadha. Hidhaan isaanii ni qabne hin jiru. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Eleezertu na dhaala. Isanin yaade isanin dhaga'ee manaa ba'e osoo hin taane nama biraatu mana koo dhaaluuf deema. Ani akkamittan abdiin kutan akkamittan hin sodaanne jedhetu Waaqa irratti komee dhiyeesse. Sana booda Waaqayyo gadi baasee urjii Waaqa laalchise. Ani akkasittan si baay'isa. Haaleluyyaa. Waan ati eegdee dhabde, waan ati barbaaddee dhabde nan si quubsa. Ameen jedhaa fudhadhaa isiniif haa ta'u. Jiraataadha Yesuus. Jiraataadha Gooftaan. Imimmaan namoota baay'eetti haqamutu jira galgala kana. Seenaa namoota baay'ee, cufaa namoota baay'ee banamutu jira galgala kana. Dukkan namoota baay'ee ifutu jira galgala kana. Abrahaam akkuma gowwummaatti gadi ba'ee urjii Waaqaa ilaale lakkaa'uu dadhabe. Gadi ba'ee shawaa lafaa ilaale lakkaa'uu dadhabe. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u gaafa Waaqayyo waa'ee kee hojjetu tokko lama osoo hin taane akkati tilmaamuun osoo hin taane tilmaama kee oliin si eebbisa Waaqayyo. Tilmaama kee oliin seenaa kee jijjiira Waaqayyo.
galgala keessa Abrahaam kofalchiisu jalqabe Yesuus. Abrahaam ammas duwwaatti amaneedha. Sagaleen Waaqayyoo boqonnaa lakkoofsa 6 irratti gadi buutanii gaafa laaltan duwwaa irratti amane. Innumtuu qajeelummaatti isaaf lakkaa'ame jedha. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Haleluuyaa. Inni fa Waaqayyo warra dhaabbatanii isa eeganiif Kiristoos ammayyuu karaarra jira. Warra dhaabbatanii Kiristoosin eeganiif Waaqayyo ammayyuu hojiitti jira. Yeroo baay'ee Waaqayyo yeroo isaatti gaafa gara keenya dhufu nuti iddoo keenyaa sokkineerra. Haalaan daangeffamnee kun hin ta'a laata jennee yaada mataa keenya duuka buunee eebba Waaqayyo nuu baatee dhufe biraa dhokanneerra. Biraa hafneerra. Kottaa obboloota waan tokko isinitti dubbadha. Abaddaa. Amma duutanitti dhaabbadhaa Waaqayyo ni eega. Kana isinii dhaaman. Amma duutanitti dhaabbadhaa Waaqayyo ni eega. Kiristoos guyyaa isaa eegeeru. Ani maafan qorama nama kiristaanni ani maafan qorama ani maafan akkas ta'a jedhu kiristaana miti dadhabaadha. Jira qoromsi jira lolli jira. Galanni kan gooftaa kee inni keessaa si baasu immoo Kiristoosiin dhufa. Eegi Waaqayyo. Biyya ormaati sodaachise. Buloota tokko biyya ormaa keessatti raafama jira lola jira. Wantoonni nuti amma dhagahaa jirru waan gurra namaatti tolu miti, waan nama abdachiisu miti, waan gammachuu namaa kennu miti. Ayiswaachoo kan keenya kana miti. Biyya boqonnaa, biyya nagaadhaan guute, biyya gammachuudhaan guutetti gana adeemaa jirra. Amma iddoo kana jirrutti cimnee dhaabannee Waaqayyoon akka eegnu Waaqayyo nu gargaaru. Abrahaam hin sodaate. Jireenya biyya ormaa sodaate. Ansi wajjin hin jiraa jedheen. Ansiif gaachana keeti jedheen. Abrahaam kopummaa sodaate. Abrahaam kopummaa isaa sodaate. Ansi mbaayisaa jedheen. Waaqayyo sin eebbisaa ittiin jedhe. Hin sodaatin ansi gatiin kana biratti guddaa ta'a ittiin jedhe. Galanni kan gooftaa keenyaa ta'u. Abrahaam sagalee Waaqayyootti amane. Ahaa. Akka kootti yeroon darbeyyuu siif ganaadha. Akka kootti yoo natti cufameyyuu siif ganaadha. Akka kootti yoo natti dukkanaa'eyyuu siif ganaadha. Akka kootti lola keessa yoo hin jiraadheyyuu siif wanti hunduu hin danda'amu jedhee Waaqayyotti amane. Waa'ee isaa Waaqa irratti gate. Waa'ee isaa Waaqa irratti dhiise. Wanti isaaf hin danda'amne hundumtiyyuu Waaqayyoof akka danda'amu dhibbaa dhibbatti amanee waa'ee isaa Waaqa irratti gate. Waaqayyo yeroo isaa eege. Waaqayyo yeroo isaa eege. Waaqayyo isaatiif daqiiqaa isaa eegatu gara mana Abrahaam dhufe. Gaafa Waaqayyo siif lole maaltu ta'a isa jedhuufi biyyuma salphatte keessatti kabajamta. Waaqayyo kabajaaf si godhe. Biyya salphatte keessatti, ollaa salphatte keessatti, naannoo salphatte keessatti Waaqayyo eebbaaf kabajaaf si godha. Seera uumamaa boqonnaa 21 lakkoofsa 8 gaafa laaltan Abrahaam inni kaleessa qubatti qabamaa ture sun, Abrahaam inni kaleessa doorsifamaa ture sun, namni abdii godhate sun gaafa Waaqayyo seenaa isaa jijjiiru cidha guddaa qopheessatu warruma kaleessa isa hadheessan gidduutti Waaqayyoon galateeffachuu jalqabe. Waaqayyo gaafa siif lole, Waaqayyo gaafa siif dubbate biyyuma salphatte keessatti Waaqayyo kabajaaf si godha. Abadhu iddoo kee. Eegi Waaqayyoon. Lafa jirtu jiraadhu Waaqayyoon eegi. Amantiin hin qoramne amantii miti. Abadhaa ani maalifan akkas ta'a? Ani maafan kanaan lolama? Barri gadda koo, barri boo'icha koo maaliif xumura dhabe? Maaliif dhaabachuu de warri jettanii dhaabadhaa Waaqayyoon eega. Dhaabadhaa Waaqayyoon barbaada. Dhufa Waaqayyo. Galanni kan goo inni Abrahaam irraa ba'aa kana kaase. Inni yaaddoo Abrahaam keessa jiru argee gara mana Abrahaam dhufe. Galgala kana immoo yaaddoo keessan argee, gaaffii keessan argee deebii baattee gara mana keessan dhufa.